بالله كم تستطب الجروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله كم تستطب. يقول الله تبارك وتعالى ربين قدانا كجو إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية أولئك يرجون تجارة لن تبور. أكنجا ورين كتاب ربي قرآن خن صلاة ربي دابا xiqqoo guddoo nuti isaanii kanin irraa dhoysaniitis mul'isanii kan baafatan sadaqaa kan kennatan ummanni san naggada kasaaraa hin qabne rabbi irraa kajeelanii je. Kanaafi salaata irraa hi dubbanne jechuudha. Obboleeyyan kiyya gaarii. Salaanni kuni as-salaatu min afdali al-a'maali ba'da shahaadatayn. Eega shahaadaa lamaaniiti ashhadu an laa ilaaha illa Allah ashhadu anna Muhammadan rasuulullah eega jenne fardiin muhimmiin kan namnummaan shahaadaa dubbate guutuun irraa walaba ta'uu hin qabne qabachuu qabu salaata jechuudha. Salaata jechuudha. Shahaadaadhatti aansee tawhiidatti aansee qabxiin lammaffaa kan namni subhaanahu wa ta'ala karaa rabbiititti deemu dalagachuu qabnu salaataa jechuudha. Salaanni kuni dhiisuun isaa rakkoo guddaadha. Dhiisuun isaa musiibaa guddaadha. Mustahiil min almuslimiina an yatruku salaata. Muslimtoota irraa mustahiili salaata dhiisuun jechuudha. وكيف يتركها وقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. أكنج ربي فخلف من بعدهم خلف eega ummata gaggaariidhaatii ni hafe jedha. Ummata gaggaarii nu duratti dabre. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ummata saaliha, ummata gaggaarii, ummata mu'mintoota ka jannata ballamaafii ture hedduu uumaa isaa keessaa qaba jechuudha. Warra isa gabbaruu jira Rabbal aalamiina. Halkanii fi guyyaa. Min almalaa'ikati wannaasi wal jinni. Malaa'ikaa irraahis saalihaatu jira. Nama irraahis saalihaatu jira. Kan Rabbiin filate jechuudha. Allahu yasxafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Rabbiin malaa'ikaa irraahis ni filate warreen ergamtoota godhatuu fi malaa'ikaa guutuma isaaniitu ibaadaadhaaf Rabbiin uume. Khalaqahum Allahu subhaana li'ibaadatihi. Faqaamuu biwaajibi al'ibaada. Akkasi dirqama ibaadaadhaa malaa'ikaan guututti taqabbalteeti dhaabbatteen akka keenyaa kana hin taane jechuudha. Akka bashariyyaadhaa kana hin taane, akka ilma namaa kana hin taane. Nuti ilmi namaa dhugaadha Rabbiin akkuma malaayikaahuu subhaanahu wa ta'aalaa isa gabbaruudhaaf uumetti nuti ilma namaatillee akkuma isa gabbarruuf nu uume. وهذا واضح في غاية الجلية. Hedduu mul'ata kun. Da'waa hedduurraa illee ni dhageenya. Wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Wani Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa addunyaa tana gubbaa nu fideef ma'aashira banii aadama wal jinni. Ilma namaatii fi jinnii wanni Rabbiin addunyaa tanarra nu fideef hadafni guddaan kaayyoon guddoon jechuudha. Nyaachuu osoo hin tahin, dhuguu osoo hin tahin, hojjetanii buluu osoo hin tahin ijoo wanni dhufnee fi lita'diyati waajibil ibaada. Akka Rabbii guddaa gabbarruufi jechuudha. Nyaataa fi dhugaatiin qaama keenya ittiin dhaamnee ibaadaan godhuu irratti akka gargaarsifannuufi nu barbaachise. Jiruu jireenyi jiraachuudhaaf sababaa jiraachuu akka nuu ta'aniif nu barbaachise malee wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu fideef ibaadaa jechuudha. Moggatti dhiisuun barbaachisu, moggatti qabuun barbaachisu, waan silaa jala hin fiine jala fiinee waajiba guddaa kana moggatti dhiisuun hin barbaachisu jechuudha. Kanaafuu Rabbiin if eeggannaa guddaa akka goonuuf wanni ilmi namaa nama shaakalu qabeenyaa fi ilmaani. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wa'lamuu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitinaa jedhe. Wa anna Allaha cindahu ajrun caziim. Beekaa yaa ummata naji. Annamaa amwaalukum qabeenyi keessan akkasumatti ilmoon teessan fitinaa teessani jedhe. Fitinaadha. Karaa Rabbiitirraa nama shaakalan. Ibaadaa Rabbii irraa gufuu nama tahan. Osoo tuniis numa qabi jettu, tuniis numa qabi jettu, tuniis na dhaqqabi uma jettu, umriin ooltee bultu kuni namaan kuta jechuudha. Kanaaf obboleeyyan keenya shaakala namatti ta'an jechuudha. Ilmaanis nama shaakala, qabeenyinis nama shaakala, ijoo uumama keenyaatirraahi nama shaakala jechuudha. Akka ijji uumama san hin agarre, waan uumamneef san ijji akka hin agarre kana nama godha jechuudha. Akkuma haala hedduu keenyaati giseen if ilaallu namni keenya, ummanni keenya, ilmi namaa addunyaa gubbatti hammam takka rabbii guddaadhaaf kanninee yeroo teenyarraa, gizee teenyarraa waajiba ibaadaadhaatiin dhaabbanne jennee yoo laalle parsantaa hedduu hedduu 99 addunyaaf kannine jechuudha. Wallaahi 99 parsantaa takka rabbiif hin kannine. Yoo takka kannine ni guddate jechuudha. حسبنا الله ونعم الوكيل. خناف ربين واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة. بيخا جيبو ilmaan keeysaniis fitinaa teeysanii, qabeenyi keeysaniis fitinaa teeysanii. Fitinaa firraa eegaa, fitinaan tun isin hin jallisinii, fitinaa tana jalan hin gortanii hin halaakaminaa je. Rabbiin ummata munaafiqaa takkaa ummata kaafiraa ummata mujrimaa addunyaa toolee bira kaaye, heddummeessee bira kaaye. Akkas jeen Rabbiin duba quraanaan: walaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. أكن جي يا محمد سن أجائب سيسيو خاهو سن جالتشيسن هدوم منك أبيني إساني، هدوم مني إلمان ساني، أبوتي مليونر تون biliyeenara ta'uun, abbootii ciqaaraata qabeenya gurguddaa qaban, abbootii faafirkaa gurguddaa kaampaanii gurguddaa qabu tahuun warra keessi isaanii duwwaadhaa kun sin jaalachiisin jeen duuba. Qulubuhum miskiina, qalbiin isaanii miskiina, faariga, qullaadha, min al-iimaani billaahi subhaana, rabbitti amanuurraa, wa min mahabbati illaahi wa rasuuli, rabbii guddaa fi rasuula rabbii jaalachuurraa sallallahu alaihi wasallam. Keessi isaanii qullaadha, qalbiin isaanii duwwaadha, qalbii isaanii keessa humaan jiran, iimaanni jiru kalawii cufaadha. Kanaafi baay'ina qabeenyaa fi ilmaanii kaniin isaan bira kaaye kuni sin ajaa'ibsiisin, kana laaltee qalbiin tantee jala sin gorin jaa. إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا. رب سبحانه وتعالى خنفدو دنيا في إلمان إسان برقوت خنان جرو دنياتي إسان عذبوا دفر جيب وقتك قلب إنساني إيمان الرتي فورا فرات. نمني إيمان الرتي فورا فرات، دين الرتي فورا فرات. الدنيا نما هلاكتي بتشاسيتي، إلمان اللي نما هلاك. Yoo qalbiin iimaana irratti hafuura hin fudhatin, diin irratti hafuura yoon fudhatin, boqonnaa diin irratti yoon godhatin, haara yoon galfatin, qalbiin namaa ni machooyti jechuudha. Bal quluubuhum fi ghamratin min haadha, akkuma rabbiin jedhe qalbiin namaa ni sakraanti. Kanaaf rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam saxaabaa isaatii wajjin uguu karaa deemu, arixnaa bisalaati yaa arixnaa bihaa yaa bilaal jedhan, yaa bilaalaw salaata kanaan haara nu galfachiisi jedhan, salaata kanarratti dadhabbii nu fudhachiisi jedhan. Qalbiin teenya dhikrii rabbii kanarratti tasgabbii arkatti, rabbi yaadachuu irratti tasgabbii arkatti jedha. Subhaanallah, rabbi illeen quraana keessatti alaa bidhikrillaahi taxma'innul quluub dhagayaa jaa rabbi. Yoo qalbiin rabbi yaadatte, yoonii fi arrabni namaalleen rabbi yaadate, yoo qaamni namaalleen ibaadaadhaan rabbi yaadatte, qalbiin namaa yeroo san yaadannoo rabbii dhikrii rabbii saniini tasgabbii arkatti jaa. Taftiishaa miti kus hin faffacaatu, wali qabamteeti yaanni laga adda addaa kun guutuu wali dhufee jaalala rabbiiti irratti ichi guutama. Jaalala akhiraa irratti ichi guutama. Jiruu duniyaa tana shay'un haqiir, waanuma qallaalli waan xiqqoo takka fudhateeti sulboon jiruu duraa sulboon sulbiin jechuudha, ijoon jiruudha akhiraa ta'uu hubata. Allahumma laa ceesha illaa ceeshul akhiraa jechuu hubata. Yaa rabbi, jiruun addunyaa tun jiruun ja'amtu jiruu khaddaaraadha, jiruu faaniyaadha, jiruu khasiisa, jiruu daaniyaadha, jiruu xiqqashoo dhiyoo ta yeroo gabaabdu dhumtu jiruu akkanaati jechuu beeka. Jiruun guddoon ammoo aakhira jirti jaa. Qalbiin isaa jiruu xiqqashoo tana jala tashooshitee dhabamtee ifi wallaalu jechuudha. Walaakin tasgabbaawaa ta'a. Qaamaa fi qalbii isaa walirra kaayyateeti. Jiruu guddaa san milkaa'uudhaaf carraaqa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa faman zuhziha ani nnaari wa udkhila aljannata faqad faaza wama alhayaatu dunyaa illaa mataa'ul guruur akkana jaame namni ibiddarraa Rabbiin fageesse jannata Rabbii ka Rabbiin kenneef dhugatti milkaawee jira. Jiruun duniyaa immoo mataa'uun guruur qananii nama daydu je tan akhiraa guddaa nama dagachiiftu ija tan akka haqa hin agarre tan nama gootu gurra akka haqa hin dhageenye tan nama gootu qalbiin akka haqa hin hubanne tan nama gootu halkanii guyyaa addunyuma jala yoo fiine halkanii guyyaa addunyuma tana yoo xiinxalle halkanii guyyaa addunyuma ol qabnee yoo gaqqabne halkanii guyyaa maal nyaannaa fi maal dhuynaa qofa irratti beekumsa keenya kana yoo asirratti as deebifne rakkoodha. Cinqiidha. Karaa Islaamaatii miti. Islaamni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa egaa yaanni isaanii guddaan akka akhiraa ta'e nutti hima. Yuriiduuna wajha Allaahi jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Fuula Rabbii barbaadan jedha mu'mintoonni. Jarri kaan ammoo dhaalika mablaghuhum min al-ilmi. Jiruma duniyaa tana beekumsi isaanii kan isaan qaban, hubannoon isaanii kan isaan qaban jiruma duniyaa tana qofa irratti gabaabbata jechuudha. Hubannoo gama Rabbii guddaa barachuutitti ichi tarkaanfatu. Aakhiraaf carraaquutitti ichi tarkaanfatu. Diinfiitiif jiraachuu irratti ichi tarkaanfatu. Hubannoo yaada duniyaatiis qabaatanii yaada aakhiraa irra caalchisanii qabaatan arkachuu hin dandeenye jedhu. Yoo beekumsaatii doktora fadhe yoo ta'e, piroofeesara fadhe yoo ta'e, tujjaara yoo bileenara fadhe yoo ta'e yaadni isaa haroo keessaan ba'u jechuudha. Jiruu duniyaa kana bira achi tarkaanfachuu hin danda'u. Horofa kana keessarra achi hin dabru jechuudha. Kanaafuu Rabbiin yaa ayyuha alladhiina aamanuu maa lakum idhaa qiila lakum unfiruu fi sabiilillaahi ithaaqaltum ila al-ard aradiitum bilhayaati dunyaa min al-aakhira famaa mataa'u alhayaati dunyaa fil aakhirati illaa qaliil. Yaa warra Rabbitti amantan maal taatan jaabar? Maal taatanii? Maaltu isiniif bu'e? Idhaa qiila lakum unfiruu fi sabiilillah. Aboo karaa Rabbii kana keessa bahaa. Xiqqaa guddaadhaan infiruu kifaafan wa thiqaalan wajaahiduu fi sabiilillah. Karaa Rabbii keessa diin kanaaf xiqqaa guddaan baha. Diiniif hojjadhaa. Islaaminaaf aarsaa kafalaa. Hubannaa islaaminaa aalamaan gaya. Hojiinis mul'isa. Jechaanis mul'isa. Gochaanis mul'isa. Ummata hunda biraan gaya. Jabaadhaa. Hoggaa isiniin ja'an ithaaqaltum ila al-ardi horofa kan ammaa kana goggooydan jaa bar dachitti maa akkana maxxantan jaa subhaanallah kanaaf obboleeyyan kiyya gaarii waajiba ibaadaa guddaa kanarraa wanni takka illee nu dabsuu fi nuchi deebisuu hin qabdu jechuudha. Irratti wa'lamuu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitinaa jee Rabbiin beekaa ilmaan keessaniis qabeenyi keessaniis fitinaa ta'uu beekaa jee. Karaa Rabbii irraa fitinaadha isin jallifan jee. Akkamitti yoo jenne almaalu walbanuuna ziinatul hayaati duniyaa. Ilmaanis qabeenyinis miidhaga jiruu duniyaati jaa Rabbi. Adduniyaan tuni qabeenyaan bareeddi jaa. Ilmaaniin bareeddi jaa. Ee dhugaadha kuni. Ilmaaniin bareeddi qabeenyaan bareeddi. Walaakin Addunyaan gaafni isiin miizaana godhattu, gaafni isiin miidhagina dhugaa dabalattu yoo diiniin dabaalamte jechuudha. Islaaminnaan yoo wajjin jiraatte, idhaa kaana yuhakkimuha al-iimaanu wal-islaam, hoggaa islaaminnaan isiidhaaf zimaama isiidhaa jechuun luugama addunyaadhaa diin qabee hoggaan ifi deemeen addunyaa tanaaf islaaminnaan yeroo shufeerate yeroo harkisee deemeen bobbaasee galchuu gudande Islaaminnaan miidhaga jiruu duniyaati. Kanaafuu Rabbiin walbaaqiyaatu saalihaatu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amala. Osuma addunyaan miidhaga jiruu duniyaa ta'u baaqiyaataatu jira dalagaa Rabbi biratti namaa haftu. Islaaminnaan diiniif wanni carraaynu xiqqoo guddoon jechuudha. Faman yacmal mithqaala dharratin khayran yarahu. Hamma mithqaala dharraa takka namni Rabbii je'ee waa dalage ajrii isinii harka Rabbii wali qabee ta'aaf. يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحساه الله ونسوه guyyaa Rabbiin addunyaa guutuu kaasu waan namuu dalage ka Rabbiin odeessuuf ilmi namaa irraanfatee jira Rabbiin wali qabee ta'aa miti baaqiyaata jedhama diiniin kun jechuudha. Addiinu baaqiin abadan wadduniyaa faaniyatun abadan addunyaan zalaalamitti ni dhumti gara dhumaat deemaa jirtiis. Qananii xiqqashoodha akkuma Rabbiin jee. Qul tamattac bikufrika qaliilan innaka min ashaabi naar. Ati nama kufrii filate. Ati nama iimaana jibbe. Ati nama Rabbii guddaa jaalachuu dide. Ati nama islaaminaa jaalachuu dide. Kan kufrummaa michuu godhatte. Qalbii teetiif kufrummaadhaaf bakka bante. Walaakin man sharaha bilkufri sadran, kufrummaadhaaf qoma kan bane jechu, akka kufrummaan onnee isaa keessa gad taa'u, akka shirkiin onnee keessa gad teessu, akka bid'aan onnee keessa gad teessu, macsiyaaf dunubni akka onnee keessa gad teessu, ati kan kanaaf bakka bane jedha. فعليهم غضب من الله، dallansuu rabbi irraa ta'eetu irratti jira, rabbiin itti aaree jira, azaaba guddaatu isaa jira. Subhaanallah, ati namni akkanaa tamattaca bikufrika qaliilan, kufrummaa keetii wajjiniin qananii hijiraadhu jee, waa xiqqashu hamma jiruu duniyaa kana, hamma ati addunyaa irra jiraattu kana qananii, waan feetees nyaadhu, waan feetees dhugi, kara feetees babbahi, kan feetees dhawi, kan feetees zallami, kan feetees miidhi, haraamis nyaadhu, haraamis uffadhu, haraamis dhugi, akkuma lubbuun teesiin jette ta'e jedha. Laa yarqubuuna fi mu'minin illa walaa dhimma, ilma namaa keessatti illee ballama rahimummaa waa takka kan hin eegganne jechuudha. La hawla walaa quwwata illaa billah. Innaka min ashaabi naar, ati ammoo silattuu warra ibiddaati beeki je, bakki ati itti deemtu manni kan kee ibidda, siin gal siin haftu, sirraa hin kafaluu ta'a jaa rabbal aalamiina. Kanaaf obboleeyyan keenya, diiniin baaqiidha, ni hafa, zalaalamitti hafa ajriin isaa jechuudha. Jarri kaan hin beekan. Wala cadaabu alaakhirati ashaddu wa abqaa law kaanuu yaclamuun, akkana jaaban rabbiin. Adaaba aakhiraatiitu ashaddu, adaaba jiruu duniyaa waan ja'amu guutu, shiddaa jiruu duniyaa waan ja'amu guutu, rakkoo jiruu duniyaa waan ja'amu guutu, adaaba aakhiraatiitu irra jabaadha. Wa abqaa, zalaalamitti illee irra hafa, dhumaas hin qabu, biraa du'uun hin jirtu. Adaabni laal, kullamaa nadija juluuduhum baddalnaahum juluudan ghayrahaa liyaduuqu alcadaab. Kulluma coraan kun gubatee dhumuutu, iyaadan billah, coraan bareedaan kun, obboleessa kiyya, coraan bareedaan amma nuti akkanatti dheeynee nyaataanis, dhugaatiidhaanis, uffataanis, dibataanis, wantoota garaagaraatiin coraan bareedaan nuti amma kunuunsinu, kan nuti amma akkana toohannu, kan nuti isaa jennee isuma jiraachisuuf, isuma kaddamuudhaaf Allaha jecha wajjin walitti bu'aa jirru kuni, kulluma kun irraa gubatee dhumuu, baddalnaahum juluudan ghayraha, kalloo biraatiin irra deebisa jaa rabbi. Akkanaani tura, liyaduuqu alcadaaba, akka adaaba dhandhamani. Laa yamuutuuna fiihaa walaa yaxyaa, keessattiis hin du'an, jiruu bareedduus hin jiraatan, jiruman ja'amtu, duutiniis hin jirtu, akkanaan adabaman jechuudha. Kanaaf baaqiyaanni diini walbaaqiyaatu saalihaatu, ammoo haftuulee rabbi biratti namaa haftu, dalagaalee gaggaariidhaatiitu khayrun cinda rabbika, rabbii kee biratti caala miidhaga jiruu duniyaa kanarra. Addunyaa hulwaa khadira, addunyaan tuni gisee ijaan laalaniis magariisa, ashaaraa magariisa bareedaa namaa hawwatu, namaa harkisuudha. Kan harkaa namaa hawwatan, kan harkaa namaa butanidha. Mi'ooytuudha. Gisee dhandhamanii ilaalanis mi'ooytuudha. Waan adda addaati keessa jira. Waan lubbuun feetu jechuudha. وإن الله مستخلفكم فيها لينظر كيف تعملون. وان ربنا الدنيا تنا خيسا نفيديف hojii keenya laaluuf jechuudha. Akkam akkam, maal daleeydan, maal dhiistan, maal nyaattan, maal uffattan, maaliif jiraattan, maal ol qabdan, maal gaqqabdan, hojiin keessan maalii, hunda keenya nu laala. Subhaanallah. Kulli nama fuula dachii, saffaa dachii kana gubbaa jiraate. Fuula ardii kana gubbaa nama jiraate hunda rabbiin dalagaa teenya mataa matatti nurraa laala. Laal, mata matatti, dhiirarraahis dhalattis. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسب، واسألوا الله من فضله، إن الله كان بكل شيء عليما. ربنا كان جامع egaa garaagarummaadhaan isin caalchise waliif hin hawwinaa jira. Wanni isin godhuu qabdan, dhiirtiniis waan dalagatte, waan carraaqqatte akka harkattu hubadhu. Dhiirtinis waan carraaqqattee harkatti, dubartoonninis waan carraaqqatee harkata, namuutu waan carraaqqatee harkata san murata. واسألوا الله من فضله، fadlii rabbii irraa rabbi kadhadha. Yaa rabbi, fadlii tee nuu kanni jaana kadhaa ja rabbiin, silaa waa hunda beeka. Kanaafi rabbi biratti caala jechuudha duuba addunyaa kanarra jechuudha. Wa amalan, abdittillee isaatu irra gaariidha. Hojjechuudhaaf kaayyoon ati qabaachuudhaaf qabdulleen, ani rabbii kiyya jaalachiisuun qabaa. Islaaminaa kanaaf dalaguun qaba, jannata kanaaf dalaguun qaba, Rabbiif subhaanahu wa ta'aalaa jiraachuun qaba, jireenya kiyya kun Rabbiif ta'uu qaba jettee kaayyoo akkanaa qabaachuutu barbaachisa jechuudha. Kanuma kan Rabbiinis Quraanaan nutti himu. Qul inna salaatii wa nusukii wa mahyaaya wa mamaatii lillaahi rabbil aalamiin laa shariika lahu wa bidhaalika umirtu wa ana awwalul muslimiin. Subhaanallah. Rabbiinis akkana jedha. Ja'i yaa Muhammadoo addunyaa tanaan ilmi namaa kaayyoo qaba. Ilmi namaa mul'ata qaba. Ilmi namaa karoora qaba. Ilmi namaa waan addunyaa tanarratti naanneessuu fi hojjetu qaba. Karoorri Islaamaa, mul'anni Islaamaa, hujiin Islaamaa, abdiin Islaamni fuulduraa qabu aayaatuma kanaan nuu hime jechuudha duuba. Obboleeyyan kiyya gaarii. Kanaaf haa jiraannu. If sossobuun hin barbaachisu. If gowwoomsuun hin barbaachisu. If shawwaduun hin barbaachisu. Beekaa ija wali guduunfachuun hin barbaachisu booddi seenaa ta'a waan ta'eef. Qul inna salaatii wa nusuki ja'iin salaanni kiyya kaniin salaatu kunis akkanatti halkanii guyyaa ka'a. Waaqimi salaata lixuluuci ilfajri akkana salaata dhaabi Rabbiin jeeni miti waaqimi salaata liduluuki shamsi jeeti Rabbiin dhiifamaa ayaanni naafaanii bade. Akka kana jechuudha. Salaanni niin an salaatu kunis wanusukii qalmiti tiyya taniin an qalulleen Rabbiif jecha jechuudha. Ibaadaaf jecha taniin qaluus wamahyaaya jiruun kiyya kaniin naanneessu, kaniin olchee bulchu, kaniin keessa jiraadhu, kaniin carraaqu jireenyi kiyya kunis wamamaati duuti kiyya kaniin du'uus wanni niin irra du'u waaniin du'uufii qabu taniin hojjechuufii qabu hundinuu lillaahi Rabbiifi. Akkana jechuun ibaadaan kiyya guutuun Rabbiifi, jireenyi kiyyallee Rabbiifi, duuti kiyyallee Rabbiifi, duniyaa akiraan tiyya Rabbiifi jechuudha. Jiruun tiyyaas ta Rabbiifi, duuti kiyyaas Rabbumaafi, hujiin kiyyaas Rabbumaafi, anummaan kunuu Rabbumaa jecha wooma Rabbiiti jechaan jiraadha. Kuni maanuma laal wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun jechuudhaati. Maa uriidu minhum min rizqi wa maa uriidu an yux'imuun inna Allaha huwa arrazzaaqu dhul quwwatil matiin ka jechuudhaati. Azaanii nu shaakalle. Akkasan egaa obboleeyyan keenya walbaaqiyaatu saalihaatu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amalaa jaamiti. Kanaatiitu sawaabattiis Rabbi biratti caala ji'aa sawaabaatti ji'aa hamiluutitti illee jechuudha. Hamilee qabaachuun, abdii qabaachuun, kaayyoo qabaachuutti illee Rabbumaaf jiraachuu, dalagaa gaarii hojjechuuf jiraachuu kanaatiitu caala jee. Kanaaf obboleeyyan kiyya gaarii gabaabinumatti waajiba Rabbiin keenya nu uumeef kanarraa ijji keenya dabuu hin qabdu duuba. Ija teenya irratti dhaabuutu nurraa barbaachisa. Tarkiiza ija teenya kannineefi fardii yookaan ijoo jireenya keenyaa godhannee rakkoon fadhe yoo dhufees achirraa nu buqqisuu hin qabu. Jabduun feete yoo dhuftees achirraa nu buqqisuu hin qabdu. Balloon feete yoo dhuftees achirraa nu buqqisuu hin qabdu, nu sossoosuu hin qabdu. Rabbiilleen kana nuun ja'a bara. Walaa yastakhifannaka alladhiina laa yuuqinuuna ja'a. Warreen yaqiina hin qabne aakhiraarraahis kan yaqiina hin qabne, diin kanarraas kan yaqiina hin qabne, warri yaqiinni onnee isaanii gadi hin seenne kun, warri yaqiina hin fudhanne kun sin sossoosin ja'a barati. Ati nama kaayyoo qabu, ati nama imaammata qabu, ati nama mul'ata qabu, ati nama galma deemuuf qabu waan taateef kaayyoon guddaan mu'mintootaa alfawzu biljinaani wa naylu ridwaanillaahi subhaana wa mahabbatihi. Jannata Rabbii arkachuuf jaalala Rabbii arkachuudhaami lubbuu takkittii qabnu tana if baraaruudhaami jaannamirraa. Ee bara akkasi lubbuu takkittii qabnu tana jahannamirraa bilisa godhu coraa keenya kana qalbii teenya kana ibiddi jahannam tan Rabbiin taxxali'u ala al-afida onnee namaa irra buutee onnee namaa gubdi jeessuun akka nu gubne jechuudhaaf mire. Kanaaf xiyyeeffannaa keenya guutumaa guututtuu irratti deebisuutu nurraa barbaachisa ibaadaa irratti. Kana jechuudha. Namni waan kanarraa akka hin sossooneef Rabbiin ajajoota hedduu, dhorkaalee hedduu, gorsoota baay'ee nutti kanneeti nu biraan ga'ee jira. Kanaaf egaa nutilleen irra deddeebinee بالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكسير.